Kottaa. Dhufe. Maarree. Ee. Maa taa'e? Maarree waan ta'eef Ee. maarree guyyaa na teessise Ee. guyyaa na teessise Ee. waan kaleessa jechaaf dhaamsaan dabarse Ee. kitaabaan baasuu fedha. Maarree wanti naa eegaluun du'aayii jaarsaati jedhaan eebbaan bana. Ee, eebbaan banadhaa, joortiti itti galuu isinii gala. Alaa nagaa hangala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yaa Rabbi, nagaa nuu kenni. Amiin. Yaa Rabbi, imaana nuu kenni. Amiin. Yaa Rabbi, nu guuti. Amiin. Yaa Rabbi, wal nu taasisi. Amiin. Yaa Rabbi, yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi, wal nu jaalachiisi. Amiin. Yaa Rabbi, kitaaba kanallee waan amma ifaajame kanallee yaa Rabbi, bakkaan nuu gahi. Amiin. Yaa Rabbi, kanallee fayyadee dhaloota dhufullee nuu fayyadu yaa Rabbi, nuu godhi. Amiin. Subhaana rabbika rabbil izzati. Ajaba Allahumma salli ala Muhammad. Kottaa. Dhufe. Maarree. Ee. Maa baay'ee jedhe? Ee. Akkan. Maarree Ee. waamicha eebba ilma kiyyaa bahe jedhaan Ee. kitaaba eebbisiifachuu fedha jedhaan Ee. kitaaba eebbisiifadhu Ee. maarree waan irra dubbachuu fedhu Ee. waamicha bahe jedhaan. Ee, waamicha bahe. Ee, waamicha. Maarree waamicha bahee qortitiyya jette itti galuu isinii gala. Alaa nagaa hangala. Hin jettu? Ee. Maarree yoo waamu Ee. eenyu waama jette? Ee. Akkana. Boorana barreentuma waama jedhe. Ee. Oromoo takkatti illee hambisu. Ee. Xiqqaa guddaan as keessa jira. Ee. Seenaa isaattu naa gale. Ee. Seenaa isaa gadiin ba'uuf deema. Ee. Maarree seenaa isaa kanarra naa argameeti. Ee. Akka eebba tana naa eebbisu jedha. Kun waan anaaf si illee qophaa'ee gad dhufe. Ee. Kalee dhaamsaan dabarfadhe. Ee. Adda ammoo yaada kitaabarra naa kaa'anii waan zabanni toleen kunoo kitaaba irratti doktorri kee naa baasee naa fide. Ee. Kana eebbifadhaan abbayi jedha, xiqqaa guddaan ilmi maxaanxee hidhate narraa nafini. Maarree Ee. maarree kaleessa jechaan kaa'e Kaa'e. maarree jecha dhaloota naa darbu Dabru. jecha dhaloota boruuf naa seenaa naa taa'u Taa'u. kaleessa odoo seenaa tana qabaadhe Ee. waamichi awwaame ta Naayiroobii callaa miti, ta alaaf keessaati jedhaan Akkana. ta Oromoo guutuu ilaallattu jedhaan Akkana. kitaabdichillee Ee. ka waa'ee Oromoo callaa ibsa Ee. waa'ee Oromoo tana akka naa dhageeffattu, akka naa dubbiftu, akka irra naa hirmaattu siin jedha, ilma kiyya akka naa mudhiftu siin jedhe. Wanni duuba na deebise Ee. aadaa tiya takaleetum Ee. takalee harkaa qabu Ee. sirna gadaa takalee harkaa qabu. Ee. Dimokiraasii an bitee hadha ittiin fayyadamaa jirtuun tanaan dura an dimokiraasii qabu qaba. Ee. Dimokiraasii sana hadha dimokiraasiin nu harkaan harkaa baheeti. Ee. An harka seeneeti. Ee. Ilma kiyya ol naa qabe. Ee. Ilma kiyyallee Rabbi umurii haa dheeressu. Aamiin. Argitee Rabbiin umurii isa dheeressee bakkaan isa haa ga'u. Ee. Ka hafellee Rabbi warra akkana beekeetiin waan kiyya waliin naa qabu Rabbi naa haa godhu. Ee. Akkanaa maarree nabbayi jedhaani kunnoo iyya iyya si iyyadhe iyya an si iyyadhu xiqqaa guddaa biyya alaa jiruuf ka keessa jiruuf ka biyya jirullee tokkochallee nan bisu, an ilmaan Oromoo takkatti illee as keessaa taaftu hin jirtu, nabbayi eebba kana na waliin eebbisi jedhaani. Maarree Ee. Oromoon Ee. jabaa ofii Oromoo jabeeffata. Akkan. Ambi jabaa ofii ol kaasa. Ee. Maarree Oromootiyya Ee. jabaa kiyya ka boru dhufuufu Ee. seenaa dalagi jedhaan. Ee. Ka boru dhufuufu Ee. barumsa ta'a. Ee. Ka duuba jiru waa hubatu. Ee. Walaa jabeessinu. Ee. Walaa ijaarru. Ijaarumsi tokkoffaan kana bu'uurri. Addunyaan akka qubana qabaatu Oromootiyya itti hirmaadhu diqqaa guddaan dhalaaf dhiiraan jedhaan. Ee. Guutuu irra naa bahi jedhaan. Akkana. Gaaddisa odaa tantee jala ijaaramtee odaa tantee ta kaleessa murtii kaleessaatiin naa tumi. Tumi. Irra naa argami siin jedhaa, itti sii galuu, itti sii galuu, itti sii gala. Alaa nagayaan galaa. Oduu gammachiisaa ilmaan Oromoo hundaaf! Baga gammaddan, baga gammanne! Diinni dhoksuuf yaalullee haqni garuu hin dhokatu, hayyuun Oromoo heddu beekaan seenaa qoratu. Kan beeku yaadachiisaa kan beekne akka baru, galaa beekumsaa fidee beekaan dhalootaaf hiru, furtuu beekumsaa bocuun hayyoota furan rakkoo, qaaliiwwan sabaa keessaa Muhammad Kadir tokko. Iccitii sirna Gadaa ragaadhaan faana dha'ee, kitaabaan maxxansiisee harka dhalootaan ga'e. Hojii haarawaan dhufuuf dursee waadaa nuuf galee, kunoo deebi'ee dhufe daandii dheeraa imalee. Imalli dheeratullee deemsi karaa fagaatu, bakka garaan kutate miilli deemuun hifatu. Daangaa ce'ee imalee dhalee lammiif qabate, seenaa Sikkoofi Mandoo gadi bu'ee qorate, akka dhalootaaf darbuu kitaabaan maxxansiise, laga saddeetaa ce'ee farda isaa sakarsiise, bakka qomoonsaa jiru Naayiroobii qubate, Maarchii bultii 6tti beellama nuun qabate. Maarree, hawaasni Oromoo dhimmi aartii Oromoo dhimma kooti jettan hundinuu guyyaa eebba kitaabichaa Maarchii 6 beellamni keessan nu waliin haa ta'u jechuun ergaa koree eebba kitaabichaati. Namni dubbise waan dubbatu beeka. Sagantaa eebba kitaabaa kanarratti hayyooleen garaagaraa biyyoota garaagaraa irraa affeeramanii jiru. Namoonni bebbeekamoon qaamolee mootummaa biyya kana keessa jiran jiru jecha, akkasumas Oromoonni idil addunyaa jirtan kan dhufaa dandeessan kan waamichi isiniif godhame hundi keessan affeeramtanii jirtu. Jiraattonni Naayiroobii fi naannaa isheetti argamtan hundi keessan guyyaa eebbaa kana akka nurraa hin hafne, waan baay'ee barattu. Gadaan maalii fi icciitiin gadaatis maal akka ta'e ni barattu waan ta'eef, waamicha waliigalaa ilmaan Oromoo biyya Keeniyaa magaalaa Naayiroobii fi naannaa ishee jiraatan hundaaf waamicha kabajaaf jaalalaa isaaniif godhuu barbaanna. Ijoolleen lafa kana dhalatan waa'ee Gadaa fi sirna Gadaa, icitii Gadaa kanarratti akka nu baratanii fi kitaabni kun. Carraa qabeessa ta'ee as keessatti eebbifamuudhaaf waan hedduu itti gammannu hawaasa keenya guutuudhaan kan lafa kana keessa jiruun irratti nu hirmaadhaa. Harmatti isin arguu jirtan kun koree eebbi kitaabaa. Kitaabni kun lama kitaaba Arsoomni Qorsoom jedhuu fi kitaaba Iccitii Gadaa jedhu. Maarchi 6 irratti isan eegaa jira. Magaalaa Naayiroobii Keeniyaa keessa jiraattanii fi ka bakki biraa jirtan agasitti yoo imaluu dandeettan akka isan nu dhaqqabdanii. Iccitii Gadaa jechuun waan guddoo waan nu irra barannu gad dhiyaadhaa. Maarchi 6tti kitaaba Arsoomni Qorsoomaa jedhuu fi kitaaba Iccitii Sirna Gadaa barreessaa hayyuu keenya Muhammad Kadiirii barreessee uummataaf gumaachaa jiru kanarratti uummanni Oromoo magaalaa Naayiroobii Keenyaa keessatti argamtan hundi isaanii akka nurraa hin hafne. Oromoota idil addunyaa irratti argamtan hundi keessanuu isin haa ga'u nageenni keenna jechaa, sagantaan eebba kitaaba hayyuu keenya Dr. Muhammad Kadiriin barraa'e xumuramee jira. Sagantaa kanarratti keessummoonni garagaraatis ni argamu. Sagantaa kanammoo kan adda godhu kitaabni 2 guyyaa tokkotti eebbifamuu isaati. Kitaaba Icciitii Gadaa fi Arsoomni Qorsooma jedhutu guyyaa kanatti eebbifama. Maarree hundi keessanuu affeeramtanii jirtu. Aartistoonni garagaraa akkasumas beekkonni garagaraatis addunyaa idil addunyaatirraa bakka hedduu dhufanii asirratti waan argamaniif sagantaan kun sagantaa addaati. Koottaa waliin bashannanna. Guyyaan kun guyyaa addaati. Guyyaan eebba kanaa Maarchii 6. Naayiroobii, Islii keessatti eebbifama. Hundi keessanuu nurraa hin hafinaa affeeramtanii jirtu isiniin jenna.